Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif lafa jirtanitti isiniif yaa baay'atu jecha kun sagantaa Baabilichiitii ifa Kiristoos yommuu ta'u torbanitti onlaayinii dilbata ganama yeroon isaa dhaabbataa ta'uu baatus dilbata yeroo hundumaa sa'aatii kanaa fi yeroo muraasa immoo kan jijjiiramu barnoota onlaayinii waliin baratamuu fi akkasumas immoo karaa ifa Kiristoos immoo leenjiiwwan adda addaa waa'ee bara dhumaa waa'ee barsiisa sobaa fi icciitii barichaa irratti wanti barsiifamaa jira. Hunduma dura garuu baga Waaqayyoo gargaaree isin jiraachisee keessumaa baga warra hedduun har'a ayyaana faasigaa yookiin irra darbuu warra kabaja waan ta'eef baga guyyaa yaadannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'arraa ka'uurraa isin ga'e jecha faasigaan keenya hoolaan keenya Yesuusidha kaleessa kan irra darbamaa fi ture. Dhiiga reettii hoolaa fi dhiiga horiitii yoo ta'u har'a garuu dhiiga isaa dhangalaasee inni bilisa nu baase Kiristoos Yesuus har'a ayyaana guyyaa kabanya otoo hin taane isa kabanya. Kanaaf Kiristoos Yesuus immoo dhiigi isaa har'a saaraadha boru saaraadha. Waa hundumaatti nu qulleessuu waa hundumaatti nu jijjiiruu kan danda'u dhiiga Kiristoos kanadha. Kanaaf faasigaan keenya faasigaa guyyaa tokko otoo hin taane faasigaan keenya faasigaa bara baraa inni nuu ta'e Kiristoos. Har'as faasigaadha, borus faasigaadha, iftaanis faasigaadha. Kanaaf faasigaan keenya guyyaa tokko otoo hin taane faasigaan keenya jireenya keenyadha. Kanaaf Kiristoos Yesuusiin irra darbinee waan hundumaa dabarree jiraanna. Lafarrattis waaqarrattis gatii mallattoon nurra jira, dhiiga isaan nurra jira, waraanamuu isaan nurra jira. Kanaaf baga yaadannoo guyyaa kanaan isin ga'e jecha macaafa Qolaasiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 10 irraa akkas jedha. Namummaa haaraa uffattaniittu inni hubannaa isaa akka fakkaattii isaatti isa uume bira ga'uudhaaf yeroo hundumaa haareffamuutu jira. Egaa si'achi Giriikii fi Yihuudii nama dhagna qabateef nama dhagna hin qabatiin wallaalaa birmadduu jechuun hin jiru. Wallaalaa isa jireenya isaa hin qajeelfatiin garba birmadduu jechuun hin jiru. Kiristoos garuu hundumaaf jira inni nama hundumaafis waan hundumaatiyya. Kutaa kana keessatti maal jedhaa? Waa'ee wanti inni dubbatu waa'ee jireenya isa moofaatiif jireenya isa haaraa dubbata. Boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irraa haftanii gaafa laaltan Kiristoos Yesuus kun dhufuunsaarraa kan ka'e jireenya moofaa addaamummaa gattanii hubannaa haaraatti kaleessa yakka keessa turtan cubbuu kajeellaa dadhabbii keessa turtan garuu inni gara keessa dhufuurraa kan ka'e waan hundumaa gattanii dhiiftanii nama haaraa uumama haaraa taatanii mallatteeffamtaniittu. Kanaaf namummaa haaraa uffattaniittu inni hubannaa isa akka fakkaattii isaatti isa uume jedha. Kanaaf nuyi fakkaattii isa gara Kiristoos Yesuusitti nu uumetti guddachuuf isa beekuudhaaf keessa isaa jiraanna barri keenya isa keessa jira. Kanaaf jireenyi nuyi jiraannu fakkaattii isaa ta'a hubannaa isaatiin ta'a jechuudha. Kanaaf eenyummaan yookiin aayidentitiin keenya kan inni fakkaachuu qabu Kiristoos Yesuus ta'uu qabaa jedha. Kanaaf namummaa haaraa uffattaniitti inni hubannaa akka fakkaattii isaatti isa uume isin keessa waan ka'eef si'achi maal jedhaa? Kiristoos garuu hundumaaf jira. Inni nama hundumaafis waan hundumaati jedhee kutaa kana keessatti kaa'a. Kanaaf jireenya keenya keessatti bara keenya keessatti hubannaan Kiristoos fakkaachuu nuuf haa dhufu jecha. Torbee darbe mata duree keenya how to spiritually akkamitti internet addiction yookiin immoo suusii yookiin araada internetii irraa hir'ifna jennee qabxiisa arfaffaa qabxiisa shanaffaa waa'ee kaayyoo qabaachuuf ilaallee itti aansine immoo internetii kan fayyadamuu qabnu inni guddaan filannoon akka ta'e. Kanaaf achirra geenye dhaabbannee kanaaf har'as irratti fufna jechuudha. Waa'ee kaayyoo dhaloonni kaayyoo akka malee tarkaanfatu dhaloonni kaayyoo akka malee deemu kaayyoo bahee beeka lafa dhaqus beeka lafa oolus beeka jennee wariin ilaallee turre. Kanaaf internetiin kan fayyadamamuu qabu inni guddaan filannoof ta'uu qaba. That means internetiin namoota muraasa keessatti dhaloota hedduu keessatti akka basic necessity yookiin immoo akka bu'uuraatti ilaalama. Garuu internetiin basic necessity miti. Sababni isaa basic necessity warreen jedhan warra akka nyaataa, warreen akka uffataa, warreen akka dahoo jireenya akka jedhu saayinsiin lafa kaa'u sana basic necessity kan kiristaanaa tokko immoo inni guddaan inni jireenya nuu ta'u basic necessity
itti dabali yoo jedhan jalqabarra kan kaa'u garuu Kiristoos Yesuusidha. Kanaaf basic necessitiin keenya intarneetii malee jiraachuu dandeenya. Buddeen malees jiraachuun hin danda'ama. Dahoo malees jiraachuun hin danda'ama. Uffata malees jiraachuun hin danda'ama. Kan garuu isa malee jiraachuu hin dandeenye basic necessitiin yookiin wanti bu'uuraa keenya Kiristoos Yesuusidha. Kanaaf dhalli namaa akka fooniittis ta'e uffata nyaata da'oo akka beezikiitti lafa haa kaa'u malee jireenya keenya keessatti garuu inni guddaaf beezikii bu'uura inni ta'e Kiristoos Yesuusiin qabaachuudha. Isa malee jireenya tarkaanfachuu ni ulfaata. Ni jiraatama garuu jireenya qodaa duwwaa ta'a jechuudha. Kanaaf intarneetiin kun intarneetii fayyadamuu ala namni jiraachuu danda'a. Kanaaf intarneetiin hojiif nama fayyada. Inpuutiidha galfatadha malee basic necessity yookiin jireenya keenya jiraachisuuf dhiisuu hin danda'u. Madda galii nurraa kutuu danda'a, inkaamii nurraa kutuu danda'a, fira nu dhoowwachuu danda'a, haala cufuu danda'a malee jireenya jiraannu keessatti impaaktii inni fidu xiqqaadha. Jiraachuu dhiisuu koo takka intarneetiin murteessuu hin danda'u. Garuu akka foonitti wanta argadhuuf wanta dhabu keessatti gahee qaba. Kun immoo lafarra gaafa jiraatamu wanti faayidaa qabu hundumtuu miidhaa mataasaa qaba. Kanaaf intarneetii gaafa fayyadamnu maaliif akka fayyadamnu beekuun dirqamadha. Eenyu duukaa akka chaat, eenyu duukaa akka haasofnu murteessuuf beekuun dirqamadha. Sababni isaa dhaloonni baay'een nama eenyummaa isaanii hin beekne duukaa halkaniif guyyaa chaatii haasofu. Kanaaf dhalooti baay'een chaatii haasa'uu isaanirraa kan ka'e boqonnaa haga dhabanitti hamma nama sana arguu barbaadanitti kan gahan. Baay'een namoota kanaa garuu kaatfiisheriif yookiin immoo eenyummaa isaanii suura nama biraan hagee kabar waan godhaniif jara sana beekuun ni ulfaata. Kanaaf dhaloonni baay'een firasaa dhiisee lammiisaa dhiisee yeroo ammaa kana keessa kan inni haasa'aa jiru, kan inni taphachaa jiru inni guddaan eenyummaa isaa kan hin beekne maal na fayyada, maal naa godha, jara kanarraa maalan argadha, dhaloota kanaaf maalan buusa kan jedhu muraasadha. Kanaaf inni guddaan intarneetii fayyadamuu yookiin birooserii yookiin weebsaayitii tokko banuun jalqaba. Maalirraa argachuu akkan qabu, maalirraa akkan buufachuu qabu beekuun dirqamadha. Nami tokko feesbuukii gaafa galu feesbuukii irraa maalan fayyadama, maal ilaaluun qaba jechuu qaba. Sababni isaa wanta hojjennu kamiifiyyuu kaayyoon isa jalqabaati waan ta'eef. Kanaaf otoo jalqabaa hin seenii jalqaba manaan bahin eessa akka deemu namni beekuu qaba. Manaa bahee lafan deemu beekuudhaaf dirqama, iddoon deemus lafan ka'us beekuun dirqamadha. Sababni isaa namni lafa ga'u hin beekne hundumtuu karaan isaaf karaadha. Kanaaf osoo manaa hin bahin deemuun dirqama. Jalqabas manaa baatee mana Mr. Akal Eksii deemta taanaan inni guddaan mana Mr. Eksii callisanii seenuun hin danda'amu. Kanaaf mana namaa seenuudhaaf nagaa gaafachuun dirqamadha. Kanaaf loogiin gaafa goonu maaliif akka loogiin goonus baruun dirqamadha jechuudha. Tajaajilaan tokko dubbii waaqayyoo akkuma lallabuuf qopheeffatee dubbifatee qayyabatee gara madirakiitti ba'u. Atis immoo kaayyoo ittiin gara intarneetii weebsaayitii sana yookiin yuutuubii sana yookiin telegiraamii sana yookiin waatsaappii sana yookiin wiichaatii sana fayyadamtu kaayyoo qabaachuu qabda jechuudha. Kanaaf osoo hin fayyadamuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf nama fakkaanna toon taane lafti bari'eef hin deemuu hin qabnu, dhiyeefis rafuu hin qabnu. Dhaloonni kaayyoo kun lafti bari'eef hin deemu, lafti dhiyeefis hin deemu. Mr. Ekeleen yookiin inni yookiin hiriyyaan koo weebsaayitii sana waan fayyadamuuf ani fayyadamuu hin qabu. Ani anumadhaa, duunaan anumadhaa, jiraannaanis anumadha. Nami akkuma yeroo darbe isinitti hime koppii hin qabu. Dhalli namaa orijinaala isaa duwwaatu lafarra jira. Kanaaf inni guddaan weebsaayitii fayyadamnu keessatti waaqayyoon irraa cabsi yookiin amala akkasii irraa balleessi jechuu hin dandeenyu. Seexana lafarraa ariinaa namarraa faalarraa of eeggachuun dirqamadha. Harka keenya abboommachuun wanta weebsaayitii ilaallurra gochuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf meriitiif dismeriitii yookiin miidhaaf faayidaa intarneetii irraa nutti dhufu beekuun keenya dirqamadha jechuudha. Akka qabxii torbaffaa irratti wanta barreessituuf wanta poositiif gootu beekuun dirqamadha. Kunis har'a addunyaa irratti hordoftoota Kiristoos caalaa yookiin amantii kam caalaa addunyaan kan isheen wal dorgomaa jirtu Kiristoosiif dhaloota booji'uu caalaatti intarneetiif dhaloota booji'uudha. Kunis weebsaayitiin kamis yuutuubiinis haa ta'u feesbuukiinis haa ta'u wanti kamiyyuu foloowerii barbaada.
Maaliif addunyaarra kompiitaanti ta'uudhaaf kan isaan wal dorgomaa jiran waatti argachuuf waatti buufachuuf har'a foloowerii hedduu godhachaa jiru. Kanaaf addunyaan nama gara Kiristoositti dabalamaa caalaa lubbuu Kiristoosiif booji'amaa jiru caalaa dhaloota kaayyoo jiraachaa jiru caalaa addunyaa kana keessa dhaloota weebsaayitiif yookiin intarneetiif booji'amantu jira. Kanaaf addunyaan har'aa addunyaa dorgommii intarneetiif weebsaayitii mataa isaati. Kunis addunyaan kan isheen promoot gochaa jirtu hundumtuu jooyin akka goonudha. Addunyaa kanarraa weebsaayitiif marsarii wal lakkoofsa hin qabnetu jira. Kanaaf nama kan hundumaa jooyin gochuun hin danda'amu. Kanaaf wantoonni irratti barreeffaman har'aa weebsaayitii irratti kan barreeffaman hedduun isaanii dhugaarraa kan fagaatan, gariin isaanii soba, gariin isaanii yakka biraaf kan nama saaxilanidha. Sababni isaa dubbiin amma jiru baay'eensaa soba, waliin dhahaa, hawaasa kan diigan, macaafa qulqulluu kan morman, cubbuu kan deeggaranii fi hammina kan facaasanidha. Baay'een isaanii cubbuun kan dhalli namaa har'a shaakalaa jiru maddi isaa intarneetiidha. Marree dargaggummaa keenya dhaloota baay'ees kan karaatti hambise. Har'a cubbuuwwan intarneetirraa argaman, irraa dubbifamaniif irraa ilaalamantu dhaloota baay'ee gufuutti ta'ee jira. Kanaaf intarneetiin akkuma faayidaa mataasaa qabu miidhaa mataasaas qaba. Har'a wantoonni barreeffaman kun dhalli namaa garuu na fayyadaa nan fayyaduu jedhee adda baafatee baruu hin dandeenye. Kunis wanti ta'uu qabu garuu wanti barreeffame tokko dubbisuuf na fayyaduu qaba. Anis wanti barreessu dhaloota kana fayyaduu qaba. Dhuguma maal si fayyada? Maalirraa baratta? Hawaasaaf bu'aa buusa? Dhaloonni fayyadamaniiru jedhee dhalli namaa beekuu qaba. So ati akka nama tokkotti wanta ati barreessitu tanjabil dhugaarraatti kan hundaa'e ta'uu qaba. Kanaaf addunyaan iyyuun qabdu, addunyaan boo'ee boo'uu hin qabdu. Addunyaan abaluun du'e jedheef du'e jechuu hin qabdu. Ati wanta dhugaarratti hundooftee dhalootaaf barreessuu qabda. Dhalootaaf dubbachuu qabda malee ati wanta ati gootu eenyuun akka foloo gootu. Eenyuuf akka koomentii gootu, eenyu akka koomentii si godhu, eenyu akka folooyii si godhu beekuun kee dirqamadha. Kanaaf you have to have evidence to write something. You have to have a good evidence to write something because what you write may distract or may build the community or may build the spiritual progress or may divert the spiritual progress. Thus, you have to know the critical journey, what you are going to follow, what you are going to write, or what you are going to be followed. For example, there are multiple directions that endanger the community security. Currently, there are different falsify agents. Currently, there are different thefts that may negatively attract the community to toward negative consequences. Thus, you have to know why you choose. Kanaaf maaliif akka barreessitu eenyuuf akka barreessitu beekuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf hordoftoota kees beeki ati eenyuunis akka hordoftu beeki. You have to know your followers. You have to know who you comment you. You have to know who you are going to comment, who you are going to share. Namoonni baay'een hordoftoota mataa isaanii qabu. Kiristoosiin hamma hordofan gararraatti dhaloonni baay'een eenyuun akka hordofan nama hordofu. Nama hordofuun bareedaadha. Aktivistii akka abaluu hordofu, tajaajila akkasii hordofu yookiin nama akkasii hordofu. Namoonni baay'een jireenya isaanii keessatti hordoftoota mataa isaanii qabu. Gariin of hordofu, gariin nama hordofu. Kanaaf wanta nami barreessi akka qabatamaatti fudhatanii yeroo hundumaa kan poostii godhan, kan sheer godhaniif kan laayik godhan hedduudha. Garuu dhalli namaa dhala namaatti dogoggoruu danda'a. Kanaaf wanta barreessituuf wanta sheer gootu hundumaa adda baafachuun dirqamadha. Kanaaf taatee jiru wanta barreeffamu hundumaa gingilchitee seecaatee adda baasuun dirqama malee arge jettee dhaloota biraatti summii akka hin kaafne nama jiruun du'eera jettee nama jiru immoo nama du'e immoo jiraadha jettee yoo barreessite boritti gaafatamuu dandeessa. Cubbuun caalu cubbuun hundumtuu wal qixadha. Nama du'een jira yoo jette jiraatiin immoo du'aa yoo jette kun cubbuudha. Abalurraan dhaga'e jechuun hin jiru. Addaam isheetu naaf laate jedhe garuu cubbuu jalaa hin oolle. Cubbuun namatti qabachuudhaan hin dhufu. Weebsa abalutu irraa argee isatu irraa barreesse jechuun hin jiru bara dhumaa keessa.
cubbuudha. Kan namaas sheerii godhi, kan namaas irraa barreessii, kan namaas madda godhadhu kun kan si barbaachisu madda godhachuun qorannoo saayinsii irrattidha. Qorannoo saayinsii irratti referaansii yookiin saayiteeshinii yoo barreessite inni guddaan yakka jalaa ooluu dandeessa. Fuula waaqayyootti garuu saayiteeshin kan jedhamu hin jiru. Abaluutu akkas na godhe, abaluutu akkas na godhe, paastera abaluutu akkas na godhe, beeka abaluutu akkas na godhe, hayyuu abaluutu akkas na godhe kan jedhu hin jiru. Moodeliin kee kan sii ta'u namni fakkeenya gaarii sii ta'uu danda'a. Moodeliin kee inni sii ta'u garuu Kiristoos Yesuusidha. Karaa hundumaa gara Kiristoos Yesuusitti guddanna kan jedhu gara Kiristoos beekutti malee namni wabii hin ta'u. Sababni isaa ofiiyyuu namichi wabii mataasaa ofiif ta'uu hin danda'u. Siif inni wabii ta'u isa dhiiga isaa qaraanii irratti dhangalaase. Abbaan si keessaan Kiristoos Yesuusin arga. Situ mul'ata otoo hin taane abbaan bara dhumaatti si keessaan Kiristoostu mul'ata malee situ mul'ata miti. Sababni isaa ati ofii keeyyuu ani ofii kooyyuu cubbamaa wanna taaneef jechuudha. Kanaaf hundi keenya cubbamaa waan taaneef nutu mul'ata otoo hin taane isatu nu keessaa mul'ata. Nutu mul'ata otoo hin taane isatu nu keessaa mul'ata. Kanaaf nuun kan nuti ilaalamnu Kiristoos Yesuus keessaan fuullee taaneetu ilaalamna malee ofii keenya yoo mul'aalamne nuyi ofii keenya cubbamaa. Sababni isaa nuyi karaa isaa gara qulqullummaatti dhufne gara jireenyaatti dhufne. Kanaaf wanta barreessinu cubbuun caalu. Arrabni keenyas cubbuu fiduu danda'a. Dubbiin keenya cubbuu fiduu danda'a. Yaadi keenya cubbuu fiduu danda'a. Kanaaf wanta nuyi sheer goonu, wanta nuyi barreessinu, wanti nuyi dubbannu cubbuu ta'uu danda'a. Kanaaf wanta goon hundumaa hubannaaf ogummaan gochuun dhugaaf soba isaa adda baafachuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf wanti maxxanfaman baay'een isaanii dhugaarraa kan fagaatan dhaloota baay'ee kan karaatti deebisan hammina kan qaban waan ta'eefidha. Har'a ati wanta ati poosti gootu dhuguma kaayyoo Kiristoos deeggara. Dhuguma dhaloota deeggara, dhaloota fayyada, dhaloota karaatti fidamoo dhalootaaf gufuu ta'a. Wanti nuyi barreessinu har'a dhaloota koonistiraakti godhamoo diikoonistiraakti godha. Ijaarumsaaf fayyadamoo diiguuf fayyada. Waldaa kiristaanaa deeggaramoo waldaa kiristaanaa ari'a. Kiristoos Yesuusiif dhaloota gara Kiristoositti fidamoo dhaloota gara Kiristoos irraa ari'a. Wanti nuyi goonu har'a gatii keenya fudhachuuf jirra. Meebii wanta feesbuuk irratti barreessinuuf gatiin qabu jechuu dandeenya. Kiristoosin arguu jechuu dandeenya. Kanaaf tajaajilli tajaajila kunis tajaajila. Wanta ani asirratti barreessu dhalootaaf bu'aa buusuu qaba. Dhaloota fayyaduu qaba. Kiristoosiif ta'uu qaba. Dhugaarratti hundaa'uu qaba. Callifnee kun dirree biyya lafaa waan ta'eef waan barbaanne barreessuun gatii nu kaffalchiisa. Lafarrattis gatii kaffalla, waaqarrattis gatii kaffalla. Kanaaf dhugaaf jiraachuun dirqamadha. Sababni isaa har'a oduun oolee bulee jijjiirama. Bara ammaa kana keessa baratti dhugaan hin jirre fakkaatu sobni mataa godhate fakkaatu keessa jira. Dhugaan soba ta'ee sobni immoo bara dhugaa ta'etti fakkaata. Garuu dhugaan takkaa dhugaadha malee dhugaan takkaa soba ta'uu hin danda'u. Yohaannis Kiristoos Yesuus dhugaadha. Dhugichaan isaan qulqulleessi jedha 17:17 irratti. Dhugaan tokkicha duwwaadha. Dhugaan hin jijjiiramu. Meebii deeggartoonni dhugaa xiqqaachuu, guddachuu, baay'achuu danda'u. This is in relative increment. Addunyaan kun mataatiin dhaabbattee ati yoo miilla keetiin deemte dhugaan hankee jallachuu fakkaata garuu ati still dhugaadha. Kanaafi addunyaan kun dhugaa kan isheen ilaaltu sadhaata yookiin isa tokkootiinidha. Rileetiivii isa tokkoon addunyaa ilaalti. Garuu kan ilaalamuu qabu dhugaan dhugummaa isaati maree rileetiiv miti. Har'a addunyaa jirru kana keessa namni hundumtuu mataan deeme inni tokko yoo miillaan deeme inni miillaan deemetu akka dogoggoreetti ilaalama. Garuu dhugaan dhugaadha bara keessatti dhugaadha. Kanaafi wanti nuyi feesbuuk irratti wanti nuyi weebsaayitii marsarii garagaraa irratti barreessinu dhugummaa qaba. It should be an evidence based. Kanaaf namni tokko hundumtuu confidence mataa isaatiin jiraachuu qaba. Kanaaf Kiristoos Yesuus bara baraan akka daa'imnuun barbaadu. Abbaan mucaa godhatee mucaansaa waggaa tokkos waggaa lamas waggaa sadis yoo deeme ni daa'ima taanaan abbaan ni gadda. Kanaafi bara keessatti Kiristoos Yesuus guddinaan nurraa eega. Guddinni immoo gara Kiristoos Yesuus beekuttidha. Kanaaf baraan akka daa'imnuun barbaadu. Kanaaf macaafa Qorontoos 3:2 irratti Phaawulos warra Qorontoosiin akkas jedha. Ammas akka aannan dhugdaniif isiniif kenneera nyaata jabaaf hin geenyeedha. Maal jennaan jarri kun still they are children. They are ijoollee daa'imadha.
hin guddanne, hin jabaanne, lapheen isaanii hin banamne jechuudha. Kanaaf isin ammayyuu aannan malee nyaata jabaatiif hin geenye jechuun isin ammayyuu daa'imadha jechuudha. Namni umriin isaa guddatee daa'ima ta'a. Spiritually dhalooti baay'een keenya har'a daa'imummaa keessa jirra. Waaqayyo garuu baraan akka daa'imnu barbaadu. Abbaan mucaansa bara baraan akka daa'imtu barbaadu. Abbaan mucaansa ol kaatee deemte akka deemtu barbaada. Waggaa lamaa booda, waggaa sadii booda mucaansa akka fiigdu barbaada. Mucaansa mana keessaa garuu in daa'imti yoo ta'e abbaan akkuma gaddu Kiristoos Yesuusis nutti gadda. Sababni isaa wanti nurraa eegamu it should be a development. Guddachuu qabna, tarkaanfachuu qabna. Tarkaanfii inni guddata ceeta jedhu immoo isa biyya lafaa raajonni nutti himan otoo hin taane innis guddachuun bareedaadha. Garuu ani nani jechuu barbaadu namni qabeenya guddaa qabaatee beekumsa guddaa qabaatee akka daa'immaarra jiru hedduudha. Kanaafi Kiristoos Yesuus garuu akka lafee nyaannu, nyaata jabaa akka nyaannu, akka jabaannu, bara keessatti akka jabaannu, spiritual progressii akka finnu, guddina hafuuraa akka finnu nurraa barbaada. Garuu dhaloonni baay'een keenya baraan daa'ima ta'aa jirra. Kanaaf Waaqayyo kan nutti hin guddanneef baricha akka binnuuf, ogeessa akka taanuuf, dhaloota addunyaa kana akka binnuuf inni guddaan baricha bituudhaaf bara baraan guddinni sirriin linear development, logarithmic development, exponential development jireenya keenya keessatti barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf inni guddinni barbaachisaadha jechuudha. Har'a addunyaan kun inni guddaan addunyaa jijjiiruun baay'ee salphaadha. Kan addunyaatti ulfaate garuu of jijjiiruutu ulfaataa jira. Kanaafi addunyaa bulchuun baay'ee salphaadha. Garuu bulchuutu ulfaata. Nama gorsuun baay'ee salphaadha. Ofittiin jiraachuun ulfaata. Nama rakkate bira dhaabbachuun salphaadha. Gorsuun salphaadha. Garuu applicable jireenya ofii irratti gaafa ta'e ni ulfaata. Kanaafi addunyaa jijjiiruun salphaadha. Garuu of jijjiiruutu ulfaata. Kanaaf jalqaba kan ta'uu qabu garuu addunyaa jijjiiruu gararraa of jijjiiruutti dirqamadha. Kanaaf tajaajila beekamaa gararraa ta'u, biyyaaf beekamaa, addunyaaf beekamaa ta'uu gararraa dura Kiristoosiif tajaajila beekamaa ta'uun qaba. Kana jechuun dura Kiristoos Yesuus natti gammaduu qaba. Addunyaan namni biileenni 9 harkanaa rukutee Kiristoos Yesuus keessa hin qabu taanaan gatii hin qabu. Inni guddaan addunyaan biileena 9 harkasii rukutee Kiristoos Yesuus waa'ee kee dantaa hin qabu taanaan ati gaddi. Addunyaan hundi immoo harkasii rukutuu didee sitti gaddee sirraa garagale. Kiristoos kophaan isaa harka yoo sii rukute si gaha. Kanaaf inni guddaa ta'uu qabu addunyaan kan isheen dhabaa jirtu har'a kiristaanis kan isheen dhabaa jirtu har'a kiristaanonni hedduunis jijjiirama fiduu dadhabuudha. Kanaafi dhaloonni baay'een keenya jijjiirama fiduu hin dandeenye. Kiristoos Yesuus garuu barootaaf guyyoota keessatti jijjiirama nurraa barbaada. Lafa kaleessa jirru irraa gara saxaanutti akka dabarru barbaada. Guddina hafuuraa akka fiddu barbaada. Eenyummaan keenya akka jijjiiramu barbaada. Barri keenya akka jijjiiramu barbaada. Bara baraan akka lukkuu kosii haatu akka taanu barbaadu. Bara baraan akka daa'imaa akka taanu barbaadu. Kiristoos Yesuus kadhannaan keenyaan akka guddannu barbaada. Hafuura keenyaan akka guddannu barbaada. Beekumsa dubbii Waaqayyoon akka guddannu barbaada. Beekumsa caalu immoo Kiristoos Yesuusin beekuudha. Kanaaf Kiristoos Yesuus isa ta'e beekutti gara isaatti guddachuutti ayyaana dabalachuuf hubannaaf ogummaatti guddachuutu nurraa barbaachisa. Kanaaf inni guddaan addunyaa kan rakkise jijjiirama nama dhuunfaati. Kanaaf inni guddaan addunyaa rakkise irraan deebi'a jijjiirama nama dhuunfaati. Mootiin tokko biyya geeddaruu danda'a. Mootiin tokko addunyaa geeddaruu danda'a. Paastariin tokko waldaa geeddaruu danda'a. Qeesiin tokko waldaa geeddaruu danda'a. Raajiin tokko biyya tokko geeddaruu danda'a. Garuu addunyaan kan isheenitti ulfaataa jiru uf geeddaruudha. Namni hundumtuu otoo of geeddaratee addunyaa keessa kiraayisisiin hin jiru. Addunyaa keessa du'i hin jiru. Addunyaa keessa badis hin jiru. Inni guddaan of geeddaruudha. Waaqayyo bara jiraannu keenya keessatti nu haa geeddaru. Nuyi Waaqayyo nu geeddaruuf nuyi dirqama eeyyamamaa ta'uu qabna. Kanaaf Waaqayyo jireenya keenya akka geeddaruuf nuyi Waaqayyo of laachuu qabna.
Lafa kaleessa dhaabbannurraa gara Kiristoos Yesuusitti fiiguu qabna. Dhaloonni baay'een meejir kan goonu ofii keenya Kiristoositti Yesuusitti otoo hin taane Kiristoos Yesuusin rileetivii keenyatti meejir goona. Gara Kiristoos Yesuus dhaquu gararraa ofii keenya Kiristoos Yesuusin gara jireenya keenyaatti waamna. Kan ta'uu qabu garuu መሄድ ያለብን ወደ ክርስቶስ ኢየሱስ ነው እንጂ ክርስቶስ ኢየሱስን ወደ ህይወታችን መጥራት አንችልም። ክርስቶስ ኢየሱስን ኦፊት ዋሙ እንደንዶ አነቱ ጋር ክርስቶስ ኢየሱስን ነቀ ሰባምኒ ሳነቱ ክርስቶስን ቤኬ ዋመተ ቶንታን ኢሰቱ ነዋሜ አነቱ ክርስቶስ ኢየሱስን ሰሙ ማንጎ ከናን ቤቀ ቶንታን ከናኒ ከዳቹ ቀቡ ክርስቶስ ኢየሱስ ዋይሳ ከኡፍ ነበርሲሱን በርባዳ ኦፊኬ ቤቁም ሰኬን ክርስቶስ ኢየሱስን ቤኩ እንደንደሱ Macaafa qulqulluu baay'ee dubbistee Kiristoos Yesuusin beekuu hin dandeessu. Kitaabolee baay'ee dubbistee Kiristoos Yesuusin beekuu hin dandeessu. Kanatti beekuu dandeessu tokkoof tokko. Innis immoo Kiristoos Yesuus ofiisaa yoo ofitti si mul'isa duwwaadha. Inni the God should have to reveal himself for you in order to know him. Kanaafi ofii koo barbaadeen beekatoon ta'an isa na barbaadeet of na barsiisa. Kana ofii koo beekuu hin danda'u. Beekumsa ishee lafaayyuu natti ulfaatteetti beekumsa samii isa mul'anne argachuun hin danda'amu. Garuu Kiristoos Yesuus nama isa barbaadu hundumaaf of barsiisuudhaaf identity isaa reveal godha. Kiristoos Yesuus immoo kan inni of mul'isu jireenya keenyatti kan inni mul'isu hamma laphee keenyaati. Meejarmentii Kiristoos jireenya keenya irratti hamma nuyi laphee keenya isaaf boojinedha. Hamma isaa oblaanneedha. Spiritual maturity keenya baay'ee murteessaadha. Guddinni hafuura keenya baay'ee murteessaadha. Hamma laphee keenya Kiristoosiif banne Kiristoos immoo jireenya keenya irratti mul'ata. Kadhannaan nama baay'ee nagaamu gaafa jiru hojiitti hin geeddaramu. Sababni isaa kaappaasitiin kadhannaa keenyaaf lapheen keenya walgituu qaba. Wanna guddaa addunyaa jijjiiru gaafa kadhannu lapheen keenyas akkasuma ballachuu qaba. Jijjiiramni keenyas akkasuma ballachuu qaba. Sababni isaa takka namni kuntaala tokko qabu midhaan kuntaala 10 fe'achuu hin danda'u. Randeebi'a. Namni midhaan madaabaraa yookiin immoo wanta itti baatan yookiin waan akka keeshaa kana tokko duwwaa qabu midhaan kuntaala 10 ta'u immoo itti naqachuu hin danda'u. Kaappaasii isaatu waliin gitu waan ta'eef. Kadhannaan nuyi kadhannu guddaa yoo ta'e addunyaa ka jijjiiru waldaa kiristaanaa ka jijjiiru yoo ta'e garuu lapheen keenya xiqqoo yoo taate kaappaasitii sana handiliin godhu yoo ta'e kadhannaan keenya nuuf hin deebi'u. Kadhannaan keenya inni guddaan nu deebi'uudhaaf wanti nuyi kadhannuuf wanti nuyi keessa jiru wal fakkaachuu qaba. Lafa dhoqqee keessa dhaabbannee waa'ee qulqullummaa kadhachuun hin danda'amu waan ta'eef. Lafti jirru murteessaadha. Lafa jirru jechuun rakkina keessa jiraachuu keenya otoo hin taane kaappaasitiin laphee keenyaa murteessaadha jechuudha. Waaqayyo cubbuu keessaa nama baasu jechuu koo miti asirratti. Ani garuu wanti ani jedhu tokkoof tokkodha. Kunis immoo wanti nuyi jireenya keenya keessatti handil goonuuf wanti nuyi kadhannu baalaansii ta'uu qaba. Ani addunyaa fan kadhadha. Addunyaa jijjiiruuf taanaan lapheen koo laphee addunyaa jijjiiru ta'uu qaba. Kadhannaan afaan koof yaani laphee koo tokko ta'uu qaba. Wantan kadhadhuuf lafa sana dhaabbachuu qaba. Lafa sana dhaabbachuu qaba. Kakuu sanarra dhaabbachuu qaba. Yaadi koo achi jira. Irratti hojjechuunis dirqamadha. Balbala sanarratti hojjechuunis dirqamadha. Kanaaf lapheen keenya kaappaasitii ishee xiqqoo yoo ta'e kadhannaan keenya garuu guddaa yoo ta'e Kiristoos Yesuus ayyaana tokko ayyaana addunyaa kana jijjiiru kadhannaa raajummaa tokko narra fidi ittiin dhoksaa barootaa beeka yoo jette Waaqayyo si dhowwachuun barbaadu garuu kaappaasitii keetuun baatu ta'a miijana keetuun baatu ta'a laphee keetuun baatu ta'a borbaattee kufuu dandeessa. Lapheen keenya wal caala kana jechuun laphee foonii keenya toon taane yookiin onnee keenyatu wal caala toon taane kaappaasitiin spiritual handle gochuusaa wal caala. Kana dhugaa beekuun keenya sammasira. Kiristoos Yesuusin kan nuyi beeknu hamma nuyi laphee keenya isaa bannedha. Malee ofii keenya barbaanne Kiristoosin arganna toon taane isatu nu barbaadee nu argata. Ofii koo bareen dubbiseen kitaabolee dubbisee waa Kiristoos Yesuus beekuu hin danda'u. Kana ni beekuu danda'u tokkoof tokko. Kunis immoo Kiristoos Yesuus akka of na barsiisu. Because anaatu isa filate toon taane isatu na filate waan ta'eef. Inni na filate immoo of na barsiisuudhaaf yoomiyyuu qophiidha. Kanaaf Kiristoosin barra toon taane Kiristoos akka nu baru
jireenya keenyatti invite gochuudha. Kiristoos Iyesuus immoo ofii isaa nu barsiisuudhaaf jalqaba lapheen keenya banamaa ta'uu qaba. Kadhannaan keenyas lapheen keenya banamaa ta'uu qaba. Kanaaf baraan aannan akka dhugnu hin barbaadu. Nyaata jabaas akka nyaannu barbaada. Kanaaf baraan akka daa'imni nu barbaadu. Spiritual progression jireenya keenya keessatti mul'achuu qaba. Kaleessarraa dhagar Kiristoos Iyesuus ittiin deemuu qaba. Kanaaf akeeki seexanaa nama dhowwachuus buddeen nama dhowwachuu nyaata nama dhowwachuu gararraa yaada waaqayyoorraa achi nama butuudha. Kanaaf seexanni kaayyoon isaanii inni guddaan kaayyoon seexanaa yaada namootaa Kiristoos Iyesuus irraa awwee gochuudha. Kanaaf dhalli namaa tokko jireenya isaa keessatti kan beekuu qabu Kiristoos irraa hiikuu dhiisuu isaati. Wanti determine godhu inni guddaan raajii dubbachuu lallabuu kadhachuu otoo hin taane baay'ee dubbachuu otoo hin taane namni harka rukutuu otoo hin taane what's the distance between between the distance between you and with God? What's the distance between me and with God? What is an way? It should be it is going to be increasing or decreasing. Harino in Christos ijin qabaachaa jirru fageenyi spiritually isa I'm not going to the unearthly measurement but an spiritual measurement. Fagaachaa deemaa jira moo hir'achaa jira? Har'arra Kiristoos Iyesuusin bara beekaa jira moo kaleessarra Kiristoos Iyesuusin beekaa jira? Lafi ani dhaabbachaa jiru kun Kiristoos Iyesuusin ulfeessa moo hin ulfeessu? Kaleessa Kiristoos Iyesuusin kadhannaan koo o'aadha moo afurri koo aadha har'atti dabaleera moo guddinni koo irrateera. Sababni isaa dhalli namaa miindaan isaa gaafa dabalu dhalli namaa galiin isaa gaafa dabaluuf irratu hin dhiphata. Waa'ee isaa buusee baasa kaleessa irra jedhan mana isaa keessaa waan qabu irratti ka'ee jireenya isaa measure gochuu danda'a. Whether it is improved or not improved. Jijjiiramni jira moo trendii maal fakkaatu jira guddinni koo maal fakkaata kaleessarra. Yeroon kana turerra waggaa lamaan sadirra kanarra improvementii fideera moo hin finne jedhee dhalli namaa of measure godha. Garuu dhalli namaa har'a wanti inni measure gochaa jiru guddinni hafuura koo maal fakkaata ka jiru measure gochaa jiru. Waaqayyo garuu guddina hafuura keenyaa measure akka goonu barbaada. Akkuma akademikali guddachaa deemtu qabeenyaan guddachaa deemtu bifaan guddachaa deemtu umuriidhaanis guddachaa deemtu Kiristoos Iyesuusittis guddachuun akkasuma akka ta'u nurraa barbaadama. Garuu measurein ittiin hafuura keenya measure goonu inni guddaan wanta nuyi lakkaawwannu otoo hin taane hariiroo nuyi kiiloomeetira yookiin immoo distaansii nuti waaqayyo duukaa qabnurraa ta'uu qaba. Kanaaf dhalli namaa kan inni ilaalaa deemu beekumsa lafarraa qabeenya lafarraatiin guddatee hafuuraan hin guddanne yoo ta'e he or she is still at risk. Kanaaf waaqayyo gara Kiristoos Iyesuusin beekutti gara isaaf jiraachutti fannoo isaa jala qoomootti akka jiraannu waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf jireenya keenya keessatti kan ta'u qabu gara Kiristoositti hiikuudha malee Kiristoosin gara keenyatti invite gochuun hin danda'amu. Kanaaf Kiristoos Iyesuus haala jirru keessaa baanee gara Kiristoositti barbaanna otoo hin taane. Kana jechuun koo Kiristoosin hin barbaannu jechuu koo miti. Sababni isaa laaqii keessa dhaabbannee kootti abbaa koo na baasi jechuu miti. Ani garuu kan hin jechuu danda'u beekumsa keenyaan Kiristoosin hin barru beekumsa Kiristoosin garuu waa'ee Kiristoos barra jechuu koo barbaadeen malee laaqiin taane keessa dhaabbannee kootti yoo jenne Kiristoos nuuf hin argamu. Sababni isaa Kiristoos lafa hundumaa jira garuu nama hundumaatti lafa hundumaatti mul'atu. Irraan deebi'a. Kiristoos is an omnipotent, is omnipresent. Kana lafa hundumaa jira Kiristoos yeroo hundumaa bakka hundumaa yeroo takkatti lafa hundumaa jira. Garuu nama hundumaatti yeroo hundumaa lafa hundumaatti mul'atu. Kiristoos Iyesuusin iddoo sitti mul'atutti qaba. Anaan iddoo itti natti mul'atutti qaba. Kiristoos Iyesuus lafa sitti mul'atu qopheeffachuun dirqamadha. Malee iddoon taane dhaabbattee Kiristoos Iyesuus ofiisaa of siin barsiisuu hin danda'u. Kanaaf lafa hundumaa yoo jiraate illee lafa hundumaatti sitti mul'atu. Lafatti waamamte sana iddootti waamamte sana yoo dhaabbatte Kiristoos Iyesuus sitti mul'ata. Kakuunis akkasuma. Lafa bakka dhaabbata koo dhaabbadheen si eegaa jedhen baakoo. Kana jechuun waaqayyoon bakka dhaabbatanii eeggatan qabaa jechuudha. Kanaaf lafi kakuu tokko argachuudhaaf jalqaba ani lafa kakuu sana dhaabbachuun qaba. Sababni isaa Kiristoos gaafa dhufu lafa sanatti na barbaada malee karaarraa na barbaadee baddee otoo jedhee hin fidu. Addaamiif waan gaafa barbaada dhaqe Kiristoos Iyesuus akka isaan cubbuu hojjetan wallaalee otoo hin taane lafa isaan dura jalqaba jiran dhaqe. Sababni isaa kakuun isaanii lafa sanatti argama malee iddoo qullaa sanatti hin argamu ture. Kakuu isaan fudhatan jireenyi protection isaanii iddoo qullaa ta'an otoo hin taane iddoo jalqaba isaan kaayettidha. Dhaloonni baay'eenis kakuu isaanii kan isaan argachuu danda'an lafa itti waamamanii iddoo itti barbaadaman sana yoo dhaabbatan malee ati lafa iddoon taane yoo dhaabbatte kakuu kin argattu.
Kakuu argachuuf kakuu nyaachuun immoo tootaalii dhaga'uuf nyaachuun immoo tootaalii garaagarummaadha. Dubbiin waaqayyoo tokkoof tokko kan inni karaatti hafuu danda'u tokkoof tokko waaqayyo dhaloota keessatti dheekkamuu ka'e namni qalbii diddiirraana waaqayyo dubbiin dhiisa. Lammaffaa immoo dubbii sana dubbatee waaqayyo kakuu sii galee ati lafa kakuu sana hin jirtu taanaan kakuun kees karaatti hafa kanaaf hin hafa. Wantoonni kun an special keessiidha. Waaqayyo dubbatee dhiisuu danda'a. Dubbatee dhiisuu danda'a gaafa jennu waaqayyo ofii dhiisa toon taane namatu ofiisaa akka ofitti hin fudhanne waan godhu waaqayyo dhiisa. Kanaaf hin argattu waaqayyo si dhowwata toon taane dubbii waaqayyotti dubbiisaa yaada isaa jijjiira toon taane abbaan ofiin fudhatu waan ta'eef waaqayyo hin dhiisa. Kana jechuun waaqayyotti jijjiirame toon taane jijjiiramni dhala namaa kakuusaa argachuuf dhabuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf iddoo dhaabbannee waaqayyoon biyya kana lafa kana addunyaa kana akka bannu barbaada jechuudha. Kanaaf arras intarneetii teknoolojii kana keessatti dhaloonni baay'een eenyummaa isaa dagatanii waan hin taane barreessu poosti gochuurra oolu dubbii waaqayyo beekuu dhugaa beekuutti dhalooti guddachaa jiru baay'een keenya xiqqaadha. Waaqayyo garuu akka guddannu barbaada. Feesbuukii hordoftoota baay'ee horachuu, yuutuubii baay'ee horachuu, itti waa argachuu gararraa caala waaqayyo beekuun kan caaluu qabu garuu ani hordoftoota ani gochuu qabu hordoftoota koo otoo hin taane feesbuukii koo foloo godhaa jechuu otoo hin taane yuutuubii koo foloo godhaa na deeggaraa jechuu otoo hin taane na bira dhaabbadhaa jechuu otoo hin taane kan ani jechuu barbaadu tokkoof tokko ana hordofaa otoo hin taane isa gara mataanuu ta'e gara Kiristoos Yesuusiin hordofaa anarraa homaan argattani. Anis akkuma keessan isa beekuun qabutti hin beeka malee na hordofaan jedhu. Waan ani barsiisu hordofaan jedhu. Waan ani dubbadhu hordofaan jedhu. Sababni isaa inni ani barsiisu galma si geessisu. Inni abbaan keessi barsiisu garuu galma si geessisa. Ani waan hin barsiisu hamma hubadhe beekumsa hubadhe xiqqaas ta'uu danda'a sobas ta'uu danda'a dhugaas ta'uu danda'a ani nama foon uffataati. Kanaaf anan hordofiin feesbuukii koo hordofta yuutuubii koo hordofta otoo hin taane kanatti hordofuu qabdu. Kanatti beekuu qabdu garas abbaa keenyaa ta'e gara Kiristoos Yesuusiin beekuutti guddachuun dirqamadha. Anarraa maal argatta? Obboleessa keessa tokkorraa maal argatta? Moodelii sirriinoonni guddaanoo Kiristoos Yesuusii gara isaa ilaali. Anarraa maal argatta? Anis akkuma keeti. Nama saqaan irraa maal argatta? Namarraan eegiin ati abbaa keerraa eegi. Balballi banamaan isa jira. Eebbi hundumtuu harka isaa jira. Nagaan hundumtuu harka isaa jira. Gaarii hundumtuu harka isaa jira obboleessa koo obboleettii koo. Baratti addunyaan hordoftoota baay'ee godhatte keessa addunyaan hordoftoota baay'ee godhatte keessa baratti Kiristoos Yesuus hordoftoota dhabu kana keessa jirra. Kanaaf inni guddaan garuu lubbuu dhalootaaf boojina malee Kiristoos Yesuusiif boojina malee ofii keenya boojachuu hin qabnu waaqa tolfamaa ta'uu hin qabnu lafa kanarratti. Ana ilaalaa jechuu hin qabnu fannoo isaa ilaalaa jechuu qabna. Ana nan ilaalinaa fannoo isaa ilaalaa. Ana nan ilaalina fannoo isaa ilaala. Yoo ana ilaaltan borkufuu hin danda'a dadhabuu hin danda'a. Garuu isa ilaaltanii miilli keessan hin muduku deemtanii karaan dhaabbattan lafeen keessan hin dadhabu eenyummaan keessan hin dadhabu. Anan ilaalina gara isaa ilaalaa. Deebitanii qaanoodhaan lafan ilaaltanii. Kanaaf inni guddaan har'a addunyaa kana keessatti namoonni baay'een eenyummaa isaanii dagatanii waan taane barreessaa dubbisaa oolu. Kan isaan dhaloota har'a lakkaawwatan hojii gaarummaa hojjetan otoo hin taane koomentiif laayikii lakkaawwachaa oolu. Waaqayyoo bara keessatti koomentiif laayikii akka lakkaawwannu otoo hin taane kaayyootti uumamne akka lakkaawwannu barbaada. Umuriitti uumamne jireenyatti uumamne hamma machiif goone jennee akka lakkaawwannu barbaada. Waaqayyo kaayyootti uumamne akka jiraannu barbaada. Dhaloonni baay'een immoo har'a addunyaan taane viidiyoon taane infoormeeshiniin taane ilaalanii yaa waaqayyo situ na qoraa jedhu. Waaqayyo naman qoru of hin qoriin. Kanaaf inni kaan immoo har'a eenyummaa isaa dagatee namummaa isaa geeddaratee yoo dhiira ta'e shamarran ta'e waan eenyummaa isaa dagatee namummaa isaa dagatee kan addunyaarra jirus jira. Gurraacha ta'ee suura shamarranii kan poosti godhu ani shamarranidha kan jedhu eenyummaa isaa dagatee garbummaa caalu ofii otoo hin jiraatiin kan namaaf jiraatu. Mister X yoo ta'e Mister Y ta'ee taphataa ta'ee beekaa ta'ee faarfataa ta'ee eenyummaa namaa kan daldalan har'a addunyaa kana keessa jiru. Eenyummaan sababni isaa deeggartoota argachuuf laayikii argachuuf koomentii argachuuf ofii badhaasaa yoo ta'e tolasaa ta'a. Sababni isaa yoo tolasaan nama beekamaa ta'e maqaa sanaatiin akkaawuntii banata. Addunyaa keessa garbummaa caalu kana caalu hin jiru. Otoo of hin ta'in namaaf ta'anii jiraachuu waaqayyo sinirra haa kaasu.
Beekis xiqqaadhus guddadhus waaqayyo sumaan identiitii kee barbaada. Ati badhaasaas hin taatu, tolasaas hin taatu, leencaas hin taatu yookiin nama biraa hin taatu. Kanaaf ati namoonni baay'een har'a kaatfiisheriin dubartoota faranjii yookiin suura faranjii yookiin suura nama beekamaa tokko posti godhanii maqaa isaatiin laayikii sassaabbatu. Laayikiin guyyaa tokko garuu buddeen namaa ta'e hin beeku, laayikii waa nama fayyadee hin beeku. Kaayyoon kaayyoo caalu garuu ofii kee of ta'uu qabda malee ati nama eenyummaa isaa eenyummaa kee dagatu ta'uu hin qabdu. Dhaloonni baay'een immoo feesbuukii baay'ee fayyadamu, yuutuubii baay'ee fayyadamu garuu waa barreessuu hin barbaadan. They are only observantis. Waaqayyo warra ilaalan duwwaa akka taanu barbaada. Dhaloota waa sheeppi akka goonu barbaada. Si keessa albuuda jira, na keessas albuuda jira. Facebook irraan fayyadamta taanaan barreessi. Sababni isaa addunyaa dorgommii irra jirti. Kanaaf si keessa albuuda jira, na keessa albuuda jira. Waan si keessa jiru baasii dhaloota barsiisi. Dhugaa jiru dhalootatti himi. Yoo ati cubbuun kan inni lafarratti baay'atu waan cubbuun baay'atee otoo hin taane waan qajeelonni cal jedhaniifidha. Kanaaf feesbuukii kana keessatti yoo qulqulloonni callisan jalloonni baay'atan feesbuukiin kun hin faalama. Kanaaf ati hin callisiin ani hin callisiin hin barreessina dhugaa tokko dhaloota kan hubachiifna. Callistee hordoftoota hin ta'e waaqayyo hordoftoota akka taanu otoo hin taane we are a leaders bara keenya keessatti nuyi gaggeessitootadha. Kanaaf liidarii akka taanu barbaada malee waaqayyo hordoftoota nama kamiyyuu akka taanu hin barbaadu. Feesbuukii fayyadamta taanaan marsarii fayyadamta taanaan dhaloota kana barsiisuun kee dirqamadha. Waan si keessa jiru baasi. Si keessa albuuda jira, na keessa albuuda jira. Waan si keessa jiru na keessa jiru, waan na keessa jiru immoo si keessa jiru. Ati nama addaati, ani nama addaati. Obboleessa obboleettii koo siin hin jedhama. Addunyaan kun addunyaa hafuuraa kompitishinii keessa jirra. Kanaaf kan ta'uu qabnu garuu Kiristoos Iyesuus ida'uu nuyi wal taanee dhaloota kana Kiristoosiif boojina. Atiin callisiin dhugaa baatteen callisii waan si keessa jiru barreessi. Waan si keessa jiru dhaloota hubachiisi. Lubbuu tokko yoo hubachiifte dhugaa karaatti deebiste yoo gorsite ati gatiin kee guddaa ta'a. Kanaaf ati calliftee waan namni barreesse duwwaa hordofuuf lafarra hin uumamne. Ati hordoftoota miti. Ati warra kaan ilaaluuf otoo hin taane maaltu jedhameef hin jiraatiin atis nama influence ta'uu qabda. You have to be a leader. Leaderii sirrii ta'uu qabda. Kanaaf namni isa barreesse duwwaa lakkaan olii ofii keessa barreessi. Dhaloota hubachiisi, dhaloota gorsi. Inni kun immoo beekumsa guddaan barbaadu, qabeenya guddaan barbaadu. Si keessayyuu qabeenya caalu waaqayyo si keessaa qaba. Na keessaa qabeenya guddaa qaba, beekumsa guddaa qaba, waan guddaa qaba. Kanaaf calliftee hordoftoota hin ta'in, calliftee hin taa'in barreessi. Hammuma ati barreessite dhaloonni gara Kiristoositti dhufu. Feesbuukiin kun, yuutuubiin kun, wantoonni waatsaappiin kun, iskaayipiin kun, wantoonni akka teelegiraamii, wantoonni jiran wiichaatiin kun, wanti nuti gochuu qabnu instaagiraamiin kun nutu barreessi. Influence gochuu danda'a. Hammuma nuti barreessine influence goonu weebsaayitii kun influence ta'uu qaba. Kanaaf weebsaayitii kana jallinaaf oolchuu, cubbuuf oolchuu otoo hin taane anaaf simmoo hojii waaqayyoof haa oolchinu. Dhaloota ittiin lallabuuf ittiin barsiisuuf haa oolchinu. Dhaloota ittiin hojjechuuf haa uumamu. We have to be dhaloota kana sheeppi gochuun moodel gochuun dirqamadha. Kanaaf inni guddaan eenyummaan keenya wanta nuyi posti goonu fakkaata. Hojiin keenyas wanta nuyi posti goonu fakkaata. Ani eenyummaan koo hojii koo fakkaata. Ani eenyummaan koo lafa ani oolu fakkaata. Ani eenyummaan koo riyyaa koo fakkaata. Ani wanta ani follow godhu fakkaata jechuudha. Kanaaf wanti ani hojiin koo anaan bakka bu'a. Hojiin keessiin bakka bu'a. Maal gochaa jirta laati? Maal gochaa jirta laati? Kanaafuu hojiin koo anaan bakka bu'a. Hojiin keessiin bakka bu'a. Kanaaf wanta nuyi goonu keessatti inni guddaan hojiin nuyi hojjennu, wanti nuyi barreessinu, wanti nuyi dubbannu, wanti nuyi dubbifnuu fi wanti nuyi tarree galchinee dubbannu hundumtuu ga'ee guddaa qaba. Kanaaf hojiin keenya nu fakkaata. Hojiin keenya hiriyaa keenya iddoo oolu fakkaata. Namnis waanuma isa barsiise fakkaata. Kana jechuun barsiisaan keenya yookiin namni moodelii yookiin ittiin sheeppii ta'uu barbaachisa. Macaafa qulqulluurraas meentar jedha. Meentar jechuun nama bocu yookiin immoo good meentar jechuun nama guddisee jechuudha. Kanaaf namni yeroo baay'ee raajii abaluutu guddise taanaan inni guddise raajii sana fakkaata. Akkuma sanaa raajaa. Namni paasteriin tokko guddise paasterichuma fakkaata. Namni Kiristoos guddise immoo Kiristoos Yesuusin fakkaata. Kanaaf nuyi wanti goonu guddisee keenya fakkaana. Guddiseen keenya inni sirriin garuu kan ta'uu qabu Kiristoosidha. Our great spiritual mentor should be Christ himself.
Kanaafi namni nama hin guddisu nama hin gargaaru jechuu miti. Namni nama guddisa dirqamadha. Tajaajilaa nama guddisa irra caalaa garuu kan nu guddisuu ta'uu qabu Waaqayyo mataasaa ta'uu qaba. Kanaaf addunyaan kun addunyaa dirreettiin feesbuukii fi weebsaayitii adda addaatiin lola gochaa jirtu jira. Dhiiga dhangalaatu jirta. Anaafsi garuu addunyaa wangeelaa haa goonu. Dhaloota kana influensii haa goonu. Haa dubbannu, haa barsiifnu. Dhugaa sirriin isa ta'uu qaba. Araadni sirriin araada intarneetii gararraatti araada Kiristoos Iyesuus intarneetii irratti agarsiisu ta'uu qabna. Kanaaf araada guddaa inni nuuf ta'u jaalala Kiristoos ta'uu qaba. Kanaaf Waaqayyo isin haa eebbisu. Torbee dhufu gara saayinsii isaatiin akkamittiin tiriitti kan goona jedhu waliin ilaalla. Kanaaf ayyaana gaarii, bara gaarii, guyyaa gaarii isinii hawwaa. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u biyya keenyaaf dhaloota keenyaaf kadhannaa. Shaaloom nagaan naa tura. Ameen.